Dhugaa keeti. Wallah warra soddaa halankee lamuu gaafa deebi'an wajjin bulti. Dhugaadha. Dirqama uuzu billaa beekaa. Isaanuma beeku. Gaa aadaan aadaa yoo taate maal rakkoo qabare? Dirqama mana keenyatti dhuftee soddaa keessummeessu qabdi. Dirqama kun aadaadha. Aadaan keenya hin jaalanna, aadaan keenya haa guddatu, haa dagaagu, haa meeru. Koomentii dubbistee amma dura waan qoosu se'anii bara. Dhugaadha dhugaadha jedhama ammoo. Warri Dhugaadha. koomentii dhugaadha soba dhugaa jecha dhugaa dhugaa jiru kuni bari eegsima hundaa bara. No wallahi dhuguma wallahi amani bakka kakadhe. Yaa keenya jechuun tokkoffaa sabboontota Oromooti waan ta'aniif aadaa keenya keessattuu hin jabeessina isin galee. Akka mana Tokkoffaa keenya aadaa keessaa jabeessuudha lammaffaa isiniif shaqqalaadha. Wal yaaddanii miiree mushurraa. Wallaa asli hojii keenya. Ara doktor wallaa hangaan seera dhufu maali sila akkanaa dubbachuun Allahu akbar. No jechuun ka Ay wallaa hojii keenya. Gudi. Way good. Gudi wallaahi doktorri kuni akka na saalfachiste yeroo haa ta'u mee. Yoom dhuftarree kamisa dhufittu? Itillee eessaa fuudharee? Itillee goggoyduu irraa rafuu qabdanii bara akka aadaatitti. Itillee beeyta ma? Sunilleen hin waraabbama viidiyoo jechuun waa'ee Naajeelaa kabra kara biratti fudhatiin. Waa'ee Naajeelaa no doktar wallaahi laazima akkas jechuun hin fixanne. Qoy jechuun kiyya akka dheengaddaa sanitti ammallee gisee nuti dhufnu sun ammallee jechuun miidiyaa irratti waan bahu jechuu fedheeti. Itillee itillee beeyta itillee. Maal inni? Itillee gogaa loonii. Ee nin beeka. Eeywa. Itillee irraa Ni beeka sun hin jiru reas. hin binna masrii jadiidaa deemne hin jira. Fixa ijoollee. Dooktar wallaahi ati bar bakka murattee kaasee jirta. Erbee loonii jetti ijoolleen. Erbee miti itillee erbeenis Erbeen isin. Warra koomentii wallaahi. Ajaa'iba qabdu. Hamdu akkam nagaa fayyaa keeti habibi Hamdu Ibrahim. Jirtaa namana? Where are you been long time? Giftara kiyya dur waggaa 3 dura. Gogaa loonii haa itillee jedhamu. Diaspora, how are you? Bara waan dogoggorree jira makii ammallee. Maal dogoggorre doktar keenya? Hin ta'u ka amma deebinee sirreessuu hin dandeenyu. Maal sirreessan? Tokko follow you hin goone eessumaan dhufeen har'a akkatti kotu bahi. Majammaraa na arrabsuuf dura yaada kana dura beetuun follow arge. Wushaa. Warri koomantii kun bikkuma deemtutti ni arrabsama bakka hundinuu isuma arrabsa ofirraa yoo dhiistanoo bakka isin. Seera mana na arrabsu yaada kennachuurra beetuun Hundinuu follow maarag. arrabsoo. Sarchi godhee anuma arrabsuuf sarchi godhee dhufee bara. Gimaataa. Haadha faatee Amma yoo si waamure haadha faatee jalatti ati yoo achi isin dhufte arrabsama. achillee block hin ari itti haasa'u. As yoo dhufe bar sagalee ol hin fuudhan achumaanin addunyaa akiraa keessa kuchiisa. An akka keessanitti wayi na arrabsaa? Xaq godheetuman xaq godheetuma achi kuchisa jechuudha. Ni beektaa mi xaaxaa godhu malee xaaxaa hin danda'u. Eshi dubbadhu. Inkitan. Giiftii guyyaa Uhuditi kaadha. Warri makii jala jirtanii fi as jirtan hundi keessanuyyuu guyyaan tokko lama jedhe dhufe PlayStation. Warri amma giiftii kennaa jirtan kun iftaan harka duwwaa afaan bantaa inni ilaalu himi soodda. ለዚህ አይነት ጥሩ አይደለም። dhiisa qusadha. Guyyaa shan moojaa qofa ta'e. Guyyaa ana mataa na dhukkubaara. Rakkosh bakka nagaan oole. Diyaaspooraan kiyya ta'u ta'u gin ta'u tan uhudii barbaada. Uhudii be ready. Be ready uhudii. Thank you so much. Ulfaadha. Warri nyaatan jira beelaa dhufee nyaatu. Ayee nagaatti doctor. Soddaan omar jira. Ee hin jiru. Gisee soddaan dhufee na barreessa. Hin jiran. Ayee tole. Wallaahi ija hin dhuftaa? Bakka nagaan tura baay'ee sin jaalladha ishee baay'ee. Taatan barbaada bara. Koomentii kiyyan argitu habiibi argeera. Deebisi malee deebisi. Taappii godhaa. Isaan 700 isin bira ba'an. Ayyee ililli qopheessaa. Qopheessaa ililli. Keen argine biiftu. Biiftu lakkoofsa haala seenatiin si barreesse mucayyoo takka lakkoofsa kee kenne maaliif dubbisuu didde bada saree. Ililli koo tokko qopheessaa. Ililli lafa jala fixxanii booda gisee ililli gaafatu hin kennitan. Amma 11. Abdi thank you. Thank you. Sagaleen dooktaraa hin jijjiiramaa? Neetworkii kiyya. Guutuu dadhabdan kaa'an malee. Leenci meeqan bitamaa jetti bar ililli kenni leencarraa maal goota miti leenca guyyaa aladaati kaadhu. Ganaa xilaata wajjin geemii qaxaroo qabna. Sulxaan. Qarqaaraan guys ililli guutaa fi malee. Kunoo si guutan amami? Eh. Maal alaanaa? Kiyya ililli takka irrata. Itti bakka. Maal azaanaan jiran makriba ka. Makriba azaanaan jiran doctor. Ayyee. Tokki kiyya guddaan banamu daqiiqaa 25 ture. Galatoomi. Maaliif sirraa cufame qoy? Galatoomi Ali Saabit. Galatooma hundi keessanuu. Maaliif sirraa cufan silaa yaa dooktar waan akka cufamu kun bareedaa miti bara. Bareedaa miti. Mucayyoo takka ol seenee waa gaafii mana gaggaafate jechuun daldala seeraan ala adeemsaa jiru seenatti jiru. Ee waan akkanaa ofirraa eegi. Miira keessa gal. Bakka anu magriiba salaatu fi qalubbu. Yaa anillee ba'uuf deemaa bara rogguma duraatu just. Salaattama. Maali jechuudha? Yoo biizii taate. Salaataaf biizummaa maaltu lafi daree? Jechuun ganama ganama bishaan qorraa kana. Ara dooktar rabbii sodaadhu maal jechaa jirta? Gaaffiidha bara amma gaaffi moo. No gaaffii kana nan gaafatin. Jamii gorattee fuultakke magaafa ibsishaan deeme yoo salaatte hoo. Allah maal jechuu? Gaafa ibsishaan gara biyyaa gala yoo salaatte hoo kan deeme. Warri koomantii wallaahi takka nama koombalchiistan kalaas ulfooyitee jirti, wallaahi jaala jala deeme. Maal rakkoo qaba yoo ulfaa'e du'a? Maal rakkoo qaba, doctor? Ay, rakkoon qabu. Jaarsa kee ka halaala ta'e tokkoo miti kura yoo ulfoofti maa rakkoo qaba? Oromoo guddisa. Haara Oromummaa guddistii fi guddifadhaan de mataa keessa dha'uudhaaf moo Oromoon? 10 yoo deette akkamitti dandeettee guddisa? Dirqama Oromoo haadha Oromoo ta'e ilmoo hin qabne irraa kennuu qabdaa cina. Hayi, maaliifin kan hayi gosa qaba, ilmoon sanyii qaba, maal jechuu, ardaa jira, maal jechuu, akkanatti Oromoo keessa facaasuun hayi biyya maal jechuu, doctor? Jechuun 10 yoo deette amma osoo Rabbi sii kenne 10 jedhama. Osoo 10 naaf kenname yoo Oromoodhaaf hin kennu. Duraan kanneen jinin kanneen hin jee ture, amma hin kennu. Takka ummaateetii kennitaa, takka ummaa ibsaatii kennitaa, saddeetiin guddifte. Saa akkam goota? Yaa, waa hedduu goona. Maasha Allah. Jabaadhu, bakka Rabbi si waliin haa ta'u, mushuraa ta'inna. Yoom dhuftarree? Yoom dhuftanii nu dubbiftan? Eessa dhufna? Mana. Alangee lamuu waa isinii feena. Amma bakka amma isintu dhufa, isintu dhufa, amma nuti miti. Isin waamna amma. Alangee lamuu bar deebi'anii warratti. Millaashii, millaashii, afaan Amaariffaa jedha millaashii amusa. Akkas garuu amma hin ta'u, nuti isin waamuu hin dandeenyu. Hin dandeessan, garuu dura millaashii deebuu qabda kaa. Akkasi garuu sila akka abbatti isin waamuu barbaanne. Dura millaashii deebuu qabda raa osoo nu waamne. Nu deebisaa, haree yoom deebina? Garuu maaltu jira beektaa? Gaafa harangee lamuu dhufan sanii mushurraan lamaan wajjin rafti. Hin saalfanne nu amma mana keenyatti hosi lamaan wajjin rafti. Akka warri biyyaa lale. Amma ati mana keenya yoo dhufte isaa wajjin bultu, haadha wajjin bultu. Kok. Haara'uma asli, wallaahi hin ulfaata gaaffii natti na waan natti jettu. Ani hin qaanfadha bara, wallaahi laazim. Qaanfatta, garuu amma biyyatti biyya gaafadhu, biyyatti gaafa halangee lamuu deebi'anii mushurraa fi soddaan wajjin rafanii jira. Soddaatiin ganama subii kaatee marqaa marqitee kennitii jira. Ilmi kiyya dalagarra bulee intala tiyya ajjeefte jette. Aadaadha. Aadaan dirqama mana soddaa, mana abbaa intalaatitti wannoo jechuun. Okay, ليه كيف تكلم انت؟ Amma sun Aadaan aadaadha. Aadaa mudhii gadiiti. لا، ما في برا ولا شيء، ما في برا. ماما قالت خلي بالك، ماما قالت. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Maal jette waan kanatti shokkute? Ara hin gallanti. Madabii jirtu, madabii irratti fa'a, madabii itillee goggoyduu tana afanii fi